hin Akkaataa balleessu. kana fira if kabaji if kabaji laal. Kabajaan qabdu. Dhawa tana eessana dhufte. Haatee walitti hin fiine. Lafa na qabatte cokan. Lafa na qabattee. Anaa lafa si Lafa na qabattee. Hayyi inumaatu haasoo qabda. Lafa na qabatte inumaatu lafa na qabatte ambaaragee lafaa kaanaan ati ceetee walitti hin fuute. Mana namaa jira jeetiin cal jeetiin Bara anaan akkanatti. Bara ammaan tana warri manaa kana. Anaan akkanatti. Eesiin hin jee. Anaa lafa si qabatte. Maqaa waliin xureessinu ani siimeetiin jira. Eega dubbiin tana ni kakattaa ammaan. Ni kakadha maaf ni kakadha. Yoo kakattee kakadhu baarfaan isaa dhaganii namni guutuun haa dhaga'u ammaan inni barraa isa kaasaa agarra sanboota isiin ajjeesammoo. Maal ajjeessa deemu waan na goote ni kakadhe. Hojii deemu amma abbaa mana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota kabajamtoota keenya jirra jirtu jajjabaattanii isiniin jechaa arraan tana mana baartuu bittiin deemu jira inshaallah fatee har'a dawwaleetiin niin dhufa jeenii itti himee jira eenyuun mana jira baartuubii fi dachaas tuubiititu qamoo jira naan jette jechuudha saniifuu viidiyoo ajaa'ibaa takka dachaas irra dalaguun qabaa jeetiin deemu jira inshaallah yoo naaf milkooyte dalageetiin deebi'a yoo naaf milkaa'uu baatte buleetiin irra dalagee deebi'a. Inshaa Allah hanga dhuma viidiyoo teenyaatti waliin laallaan nu faana turaadha. Ammaan boombii ajaa'ibaa irra dhoosee dachaas irraa dalagee deebi'a jeetiin murteessee bultiidhaan hin deemu jira jechuudha mana baaretti. Taa akkasiitti hilaadhuma viidiyoo teenyaatti nu faana turaa nu hordofaa nu jajjabeessaan afeerraa teenya. Kunooti gaa daawwattoota keenya dacheetu kunoo nu bira bulee rafu jira. Hirriba jira noo. Kunoo faayizaan tub kaameraas jabeessitu gabbaan. Kunooti gaa daawwattoota keenya dachee rafu jira. Hirriba jira kunoo. Dachaasi. Hirriba jira kunoo laal daawwattoota keenya gartanii. Kunoo dachaasi ilaala. Kunoo daawwattoota keenya kaameeraa keenya jabeeffannee jirra. Dacheetu ciisu jira. Waan godhu deemtu kan siif beekan tala. Dachaasanii dukkukuun boksiin sin dhahee. Keessa hin jiru beetiin jira. Dalagadhu. Dachaas yee yoo dachaas. Maal? Ol ka'e haa. Maal nagaan? Akkam waa nagaa miti ol ka'e. Maal isaa kanaan na kaasuun ammaan gachiise? Haa ta'u baasa hanga kalaas gachiin isaa meeqa kan kalafa. Gisee keessumaa mana namaa gisee dhufanne kaanii. Ni kaani. Ka'e haa. Mana namaati mana keessa ni jira ni kaani jettee mana namaa na kaafta. Akkam gisee. Maal haajamte? Maal haajamte? Okay maal haajamte maal ree? Halkan gaa deddeemaa bultaame mana kana keessa. Akkam muka? Ol ka'e haa egaa maa amma ciiftaree. Ol ka'e mee. Jechaa sana Qaama maali deddeemuudha? Qaama bultaami qaama eetiin dadhabeera fi ammaan gachiise mana kaaftaa tana nama inni mana Ati raftee amma edani rafteeti? Ati ni raftee eda? Maal edaa galmaan gachiise ganama kana. Haa ta'u haa ta'e edani raftee siin jee bar. Namni gizee bika takkaa taa'ee qama gizee qamu mana namaa gizee dhufte ishati keessummaa waan taatu. Yaa firraa deemu. Nama ay biidhaati maal taate ijoollee hanga gandaa bichaa jirettee kana jennee ka ulaan cufatiin cicisne nuti. Telefoona kiyyoo firraa ilaa birraa deeman dubbiin danda'u. Nurraa deemi. Maal isaa tana dhuftee na kaaftan? Yaa fi ammaan tana ol ka'e haamma. Maal irraa hajaa qabda? Maal irraa hajaa qabda? Hajaa guddoon sirraa qaba. Hajaan nuyitu ta nama nama biraatu barbaachistu. Hajaan inni sirraa qabu. Ay maali qaanyiin qabdu xiqqoollee. Lafaa ka'e haamma. Ati akkamitti waan akkasii? Haayila deem kan irraa manni dhalaa mana gamasiitiin warra baqaa deemi. Mana dhalaa mana gamasiiti. Ee kaa maal na gubbaa teessa? Ati mana dhalaatiif mana gamasiitiif kana kana manni kun ni beekna akka keessummaan dhiiraa keessummaan dhiiraatiif keessummaan dhalaatis. Ati hoggaan irra dhuftee kana gattee isaa haasoftu kana rafutti jira baara marii kutee mana kurfaa isaa. Haara kuuma baar baar haara kuuma amma baar yoo tana dhagee si hundiisuu. Tam yoo dhagee? Yoo tana dhagee ay maal taate mana kiyya keessatti akkanaa jaa. Maal isaati kam ta'u jiru? Akkam akkam Kan ta'u biraa jirta? deemu kaa. Maaliif hin deema si biraan si biraan jira si biraan kun oolan kan si biraan jiraan. Ay maal taate? Wayi si gaafachuu dhufe bara bara wayi si gaafachuu Sa'aatan dhufe. amma gaafata bariisaadha. Yaa boo kun maal mate? Ifaa maaliif na Halkan shidda? akkana deddeemaa bulteetiin ammaan tana deebitee wanti. Ifaa maaliif na shidda? Halkan Ifaan deddeemaa hin shinne bultee. ifaa ammaan si shidaa wayi. Akkam? Ifaan shinne ni shidaa. Yaa O lafaa kee ammaan tana. Bishoo maal feete? Maal feete? Okay. Ifaa guddaa kanoo maaliif na shidda? Bagaan si shidee lafaa kee adaasa Baay'ee qaba. Baay'ee maal duraa fi ishtu nama akkanaatu sin seenne lafaa kee maal jirta kee haa lafaa. Haa baasan dhufuu ol kee haa lafaa. Akkamitti Baarumaan sanuu haa dhufuu. Haa Akkam? maal taate? Maali? Ni beekta waan ta'e waan dalaydes ni beekta waan gootes ni beekta. Maaliin dalage? Waan dalayde ni beekta. Lees takka nama waan beekne mataan marattee jirta. Akka haajiif Meewus godhee. dubbii jettu. Inumaa haajiif godhee ciisaa bara. Akka nama waan takka waan takka Maal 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 Ahmad manni miti kun bara nama kabajaa qabuuti. Akkam? Nama kabajaa qabu mana kabajaa qabu miti siin jedhan. Uff ati maanta naati kamma haasoo dheeraa narraa dhisti waan goote ni beekta ifumaaf ifumaa yoo dhala baari haasee baari ni mee dooma. Sirraa dhugaadha. Shallee gaafatu. Wayii si gaafa dhugaatu kana sirraa Ay dhugaadha. maaliif hin narraa dhugaan ta'e na waan kijibaa irra nama ni gaafadha ammaan tana baari isaa irraa keessa galee tana wanni akka tolkaasuuf baari isaa irra ba'u. Haadha Ee haadha ba'u. Maal? Inni sirrii baafee ani ula ba'u waan goote ni beekta. Maaliin godhe? Maaliin godhe? Maaliin godhe? Waan goote ni beekta akka eebbiyaani maaliin godhettee maal na gaafatta ree? Akkam? Akkamii? Maal maal? Ati waan gooteef hin beektu. Hin beeku maal? Maaliin godhe? Nagayaaniin gubbaa. Waraabessi gaaree namaa qabu deemta akka mana namaa guwaa cabsu deemu mana seenee biyya seenee biyya seenee bayatini tamaam akkasitti waan san fuudha. Re'ee namaa hoggaa. Bineensi Barbaadiyyaa bineensi jiru. Yaa ani baadiyyaan jiru magaalaa jiraachuu barbaadu. Du'a maali? Wanni hin muudee nuti dubbadhu qaba maali? Maaliif maaliif asitti dubbadha waan gootanii beekaatiin Maali wanti Wanni ni godhe? akkasii san sirraa eegamti. Adda buqqifatu dubbadhu afaan. Harkanatti facaasee Maali wanni ni godhe? qabaanyii hin qabne ish rabbi si haa xiqqeessu. Anaa qaanyii hin qabne. Ee qaanyii hin qabdu kabaji. Rabbi isaa xiqqeessu. Ee wallaa. An xiqqaataan nama kabajaa qabu. Nama kabajaa qabu Of kabaji. halkan maaltu si oofe? Of kabaji. Halkan maal si oofe? Ee Akkam maal si oofe godhe? maaltu si oofe halkan? Manni ati ciisu jirtu manni keessummaan dhiiraatiif keessummaan dhala adda adda qabaniimi. Maal jechuu feete? Akkam maal jechuu feete siif hin galtu akkam akkam jettee akkan akkan si obaasu feeta garatti. Akkam jechuu feete? Akkam jechuu feeta ni beekta akkam jechuu feeta maaliif jetta akkatti si gaafachuu jira maali numaatu Haasa adda buqqifadhu maali? Maal inni si keessa jiru? Amma wanni bira dhuftee kanatti haasawuun kee kun sirrii ati dhalaadha. Manni dhalaa mana sadii waan mana jirtuuf hin Awwan mana irraa kee gabbee. Maaliif sirraa kee gabbaa? Maal haasawuu feete? Dubbadhu waan Haay, ilmaan ni loltaa sad. Eessaa sirraa lolaa lolte mee? Ni loltaa Ee, ni lolte? loltaa ilmaatu. Ni Maal loltaa. ammoo? Ee, ni loltaa. Ni lolee? Akkamitti lolle kunoo eessaa Maal jechuu feeteeti na? Eh? Maal Maal jechuu jechuu feeteeti? feeteeti? Akkam giseetu maal jechuu feeteeti? Eh. Ni beekta maatiin siif makkaan siif uumu feeta. Mu akka horii manaa kun ibsaaxilu feeta bof qaanyeessu feetaati. Of qaanyeessu waan nama qaanyoo waan Ee nama qaanyaadha. Duniyaa irra duufeeta namni bar maqaa fi ni barbata. Ay balee amma saaxilin si godhaa waan si Akkam- xiqqeesseen. akkam misaan- Maa kabajaa kabajaan qabeeta kabajaa Akkam- isaa fuutaa kabajaa qabdaa Si miti. xiqqeessee hoggaa- Ay baara arbii baa ka'u naam sifeeti baara irratti haasofna. Baar sufiyaan arbii baa ka'u. Faayisaa waan ta'e na hima kaa. Natti hanjamu jirta moo maali? Maafi sitti hanjamu jira. Maafi sitti hanjamu Afaan jira. adda Takkaa biqiltuu mana kana dhufee wanti kana na qunnamtee hin beeku. ani. Wanni akkam? Nam tokko mana kanas hin jiru. Ani zaayiratti adda baafadhee digisee kan namni nis yaani jechuun si nama biyyaatiif siin kabaje maaliif maqaa kee kanas balleessuu hin barbaanne ammoo na keessa gayyaa ta'e ta'e tolan. Akkam? Akkam sa akkam jettee maa na gaafatte? Inumaatu akkam jettee na Bar gaafatta? dubbii naa galcha kaa naan galle. Si hin galle hagam mallee. Maaltu naa gala? Akkamitti si hin galle hagam mallee si hin galle. Maaltu naa gala? Baraataa kana kan ofirraa dhiisi laal. Maaliin Baraataa kana balleessi? kan ofirraa dhiisi if kabaji if kabaji laal. Kabajaan qabdu. Haa tana eessa na dhufte? Eessa- Yaa horii baana jiraatee irra Maal deemta. raftee inumaatu inumaatu raftaa? Yaa Rabbi. Ish ni rafa jasanuu balbalaan kuduraa fi kun isaa balbalchu. Intala kan godhatu. Balbala? Ee balbalaa kuduraa. Of kabaju immoo. Kabajaatti jangee. Of kabajaatti jaartii Kabajaatti namaati. jangee. Atuu kabajaan qabdu. Siimiyan. Atuu kabajaan. Kaybee mana kana. Hin ba'u. Hayi kun inuma haasoo qaba. Manuma kanuma maqaan Manni mana balleessu. keeti. Keeti manni. Deemboo deemboo jimurra. Maal haasoo? Kan nurraa ba'i. Hin ba'u. Na bira hin taa'inani. Hin ba'u. Inumaatu afaa ka'u baarii haasaa. Buqqifadhu waan qabdu sana. Maali buqqifadhu? Eh. Inumaa buqqifadhu naan Maal naan jetta? jette maal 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 Buqqifadhu naan jetta? Waan ta'e natti Buqqifadhu hima. naan jetta? Dhaabbadhu. An duraanuu mana kana buluu feena lafa. Maal maaliif bulta duba? Maal? Hin deema osoo joonii baarna dhooru. Eh, akkami baasii baasii kana ta'uu hin beekneef lool kan si dhorku. Maal? Ati sii kan hin beekne An maaliin ta'e? Akkuma isaa ta'e akkuma isaatti nama amana inni ni. Akkuma isaan nama amana laal inni. Oo faayidaa waan himtu waan si maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Eh. Maaliin si godhe naan jettaa inuma waan na goote osoo beektu Narraa deemu. hin deemu. Akkamitti deemu naan jettaa inumaa Hin deemne irraa. Ati mana mana sanii maal goota manni dhiiraa kana? Manuma kana hin jiru ani. Mana kana hin jirtu amma ganama amma dhuftee rafte see. Mana sanii maal goota? Maal goota mana sanii mana rafnu maal goota? Mana sanii nagartee? Eh. Yoo. Yoom naan jetta? Eh. Inumaa yoom jettee na gaafatta? Sakkaan Aaree na godhatu. gaafatta yoom? Intala kan godhatu. Narraa deemu bari boo. Deemu. Wallahi siin dhawaa beekan. Wallahi mi abbata qabmee na danda'ee si dhiira jaanii. Narraa beekan. Si dhaabaa. Faayidaa irraa beekan. Bikkaan hojjetu maal Wallahi jaarsa irratti hin ta'u wallahi. Bikkaan Asiin. jaarsa dawwali ammaan tana ilmaan tolti malee ni baddi. Ni tolti malee? Ee ni baddi. Dawwali. Maal jechuuf fayyadu kun mana sanii maal gootan hanga maal Mana jechuuf sanii maal fayyadu? goota? Mana sanii maal goota? Bikkaan hojjetu maal na qabda? Siin qaba. Ee. Akkam godhu akkam maaliin si qabe? Anaa Akkam ta'uu beekee si qabe? Anaa jirtu dhuftee Lafa lafa na qabattee qabattee- ambaaragee lafaa kaanaan ati kaatee walitti hin fiine. Lafa na qabatte cufa. Lafa na qabattee. Anaa lafa Lafa na qabattee. qabda. Lafa na qabatte inumaatu lafa na qabatte ambaaragee lafaa kaanaan ati ceetee olatti hin fuute. Mana namaa jira jeetiin cal jeetiin Intala anaan akkanatti. Bara ammaan tana warri manaa kana. Anaan akkanatti. Eessiin hin jee. Anaa lafa si Ati qabadde. na qabanne. Hayi inumaatu kun narraa achi deeme mallee na qabu Si jecha. ajjeesa wallahi si ajjeesa laa beekadhu si himee. Oho. Ayi Bakka lafa nama na naa bultaa qabde. deem boo. Boon Otol. Deem gabbee Kun bira. badaana. Deem gabbee. Yaafuu gabbee deemi. Wallahi. Kunaafuu Wallahi. qaba. Neesiin namaa na dhayi. Wallahi jaarsa qabda malee jaarsa keessanii nama kabajaati. Fikkiin sirraa facaasa. Deema sirraan facaasan. Deem Argina gabbee irra jiru. wallahi. Deem asii hime. Deem boo. Ijji ni lolaaso inumaatu. Ni lolaayi. Aabaan lafaa ka'u. Ani ilaali inumaatu ni maxxansaa shaaraa deemu fi deemu lafa na qabate gurbaan baalee Biyya guutuun na beeka kan nama naamusa qabu. Biyya guutuu si Baalee geedha. Maaltu Siinuu baalee geedha. Atuu baalee geen. Gaafi irraa beekaa deemi. Beeyi mana keetiin jira. Wallahi waan kana mataa adda siin kaanii deemarraa. Balaa fitti hin buusin. Si himee deem hayya hayya beenarraa. Lafa na qabate maal barbaada dhuftee lafa na qabde booti. Maaliin dhabeen lafatti qabadha? Lafa na qabdee binumaa Ati lafa dhuftee qabadda. lafa na qabattee lafa na qabattee dini eegas booda ambaaragee lafaa kaana rifadhee lafaa kaana ula ceete. Usnaan jette. An muuntal. Ati usnaan jette maaliif usnaan jette? Anaa siin jee ni kakattaa maali? Ni kakattaayi. Eh. Ay kamitti haa namni dhufu haa Ni kakattaa maali kana akkana si godhe? Faayisaa. Maal maal irraa fedha faayidaan? Allah an siin qusadha. Samaan akka qusadha. Samaan akka qusadha. An siis niin qusadha. Abbaan mana keetti niin qusadha. Guraan dhagaye. Nama kabajaa qabu hojjetu. Naa fayyadu ilmaan gandaati. Mucaa sinillee ilmaan gandaati. Naa si caalaa. Naa adda ilmaan gandaa gandummaa bira kunneen firummaa qabna. Waay aduuba maal fedha maal barbaada Dhagaye. lafa na qabde duuba. Ilma ani. Maal lafa na qabde duubaatu ni ni maafi usuma saniifu. Maqaa waliin balleessu. Akka maqaa waliin balleessinu haggiseettu. Maqaa waliin xureessinu ani siimeetiin jira. Eega dubbiin tona ni kakattaa maali? Ni kakadha maafi ni kakadha. Yoo kakattee kakadhu baarfaan isaa dhaganii namni guutuun haa dhagahu ammaan inni barraa isa kaasaa fatiyaas kaasaa wal agarra san booda siin ajjeesammoo. Maal ajjeessa deemu waan na goote ni kakadhe. Hojii deemu amma abbaa manaa kaasee dhufa. Dachaas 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 hin kaasin dachaas hin kaasin dachaas hin kaasin ol deebi dachaas ol deebi hin kaasin kootu baarni lolaan kaasin. Skooka biraanki hoo ol deebi dachaas biraanki. Yoo samaas ol deebi maal Hin kaasini. hin kaasin ol deebi. Ana ana waan akkana biraanki godha. Khalaas biraanki gaa Akkam? biraanki gaa biraanki Nyaara biraanki. fijuu biraanki nama kootaan. Ay mushkila qabaaree naa Eenyu na saka jedhu? Maal namaan nama qajeelcha. Kan biraanki taate? Yaadumaan naa dhufe khalaas. Us maqaa na balleessuu yaaddee tuma dhufte malee. Hay ati yaani jechuun nama gandaa xiqqaa na goota yaa akhi nurraa dhiisi gaa maal tana. Mee isa qaate kaameera. Kaameeraa laaf kun okoltu. Ol deebi. Laal kaameeraa siira ofi jiru dho'iseeti. Oo deemnu irraa akkana biraanki nama godhaa Ay atumaan naa dhufe dachaas kee. Yaada akkana sii dhufan irratti. Ana biraankii kana maqaa na tuquudhaaf narra dalagda. Maqaan duba biraanki biraanki kana wanni dhabsu kamaa duba. Yaa yaadne Amma gaddisuu deemta sila. yoo dhiifama naa goote gadumaan dhiisa gaa. Biraankii tana gallakkisuu deemta. Ana na baadiluu deemta na akkana jiru riibarraa na kaaftee. Naa qamee haftee kana ciisu. Sii qoree mataa keessa guurate. Ammaan tanaan jimaakii darbee bahaaruu. Laa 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 hin waan deemin nama naan jee. gandaati obboleessa kiyyaa waan akkanaa kana nallee gartee miti ani biraan kumaan si godhe malee waan akkanaa kana nuti warra walirratti Anam akka anam anam akkana qilleensa irra gaddisuu deemtaati. Maal taate? Gadi hin dhiisin laa. Maal taate? Narraa ka'ii deemu. Gadi hin dhiisin. Maaliif dichaa ammaan tana kan haalafa ammaan tana dhiifama nuuf godhiiti. Warra deemu. Biraan kanaan irra dalagaan deemu irra achi. Hin lolin ka ammallee loluma jirta isaa dhiifama siin. Waan biitti guutuun naamusa nama nama naamusa qabu na beekti baran. Duuba ammaan tana naamusa Ana kee sirraa hin hirriibaa fuudhan na sirraa hin calafee naamusa kaaftee kee. hirriibaa na kaaftee sammuu ana kan irra Hayyee dalagaa. dachaas lafa hin qabne. Maal ta'uu fedhe? Biraan kumaa si godhe Ana harka malee. nama nama lafa qabadhaan awuzu billahi mina shaitaan dura qabda kaameera akkam ta'uu fedhe? Ammaan tana yaanii jechuun akka dhiifama si godhee naaf gootee. Yalla dhiifama godhee hin jira jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dachaas hedduu takka natti aaree jira. Biraan kee kanaa tana garteemi yaani yaadumaan naa dhufe nuti nama Anaa akkana nama wal qabrii godhuu keessaa miti. biyya fakkaati. Kana Silaa ga mana tokko keessa bullee nuti obboleeyyan ijoollee gandaati nama yaada akkanaa kana walirratti waan akkanaa kana walirratti laguu miti. Yaani biraan kumaan isa godha jeeti hedduu takka aaree nallee darbee nallee tume. Takkanaati gaa keessaaniin dawwalee fi dhiifama gaafadha. Dhiifama jee dhiifama. Hordoftootaa fi kabajamtoota faayizaatu. Egaa isiinis kun yuutuubiin dalagattee waan akkanaa piraankii nama gooti. Akkuma agartan kanaa wanni kun gaarii miti. Maqaa wal balleessuun gaarii miti. Garuu waan dhiifama godheetiif hin jira. Subscribe, like, share godhuudhaan jajjabeessa nagaan jiraadha.